रेडियो वर्रोंगेलाती रेडियोन वर्रोंगेला tokkummaa waldooti Oromoo warroongeelaa Awurooppaatiin qophaa'e torbanitti si'a tokko guyyaa sanbadduraa dhaggeeffattoota biyyootii gaanfa Afrikaaf naannoo isaatiif akka lakkoofsa sa'aatii Itoophiyaatti galgala sa'aatii 12 hamma sa'aatii 12:00tti dambalii gabaabaa kiilooheerzii 15,515 yookaanis meetir baandii 19 irratti dhaggeeffattoota kibbaaf giddugaleessa Awurooppaatiif immoo akka lakkoofsa sa'aatii giddugaleessa Awurooppaatti galgala sa'aatii 21 hamma sa'aatii 21:00tti dambalii giddugaleessaa kiilooheerzii 1,355 irratti kan isin qaqqabu tamsaasa wangeelaati. Kun reediyoo warroongeelaati. Magaalaa Naqamtee keessaa lafa gabaa bukkee taa'een kophee qulqulleessaa waan ta'eef namoonni hundumtuu na beeku seenaa koo beeku. Ani dhugaa ba'uun iyyuu nan barbaachisu naannoo Naqamtee kan jiran beeku. Akkamitti akka Waaqayyo seenaa koo jijjiiri haa beekan iyyuu malee Waaqayyo dubbadhu waan jedheefan dubbadhaan. Guutummaa dhuga ba'iinsa kanaa sagantaa keenyarraa keessatti argattu harka fuunettam jirtu jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo warroongeelaa. Reediyoon warroongeelaa guyyaa sanbadduraa har'aatiif hintaa kan jette sagantaa ishee garagaraa qabatte kunoo dhiyaatteetti. Karaa shortweevii reediyoo irratti karaa intarneetii immoo karaa websaayita garagaraan hordofaa kan jirtan hundumaaf nagaan keenyaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Dhuga ba'iinsaa amma isin dhaggeeffachiiseen alas ergaa sagalee Waaqayyoo qabnaa obboleessi keenyaa hojjetaa wangeelaa Abdii Magarsaa torbee kan nu jalqabee ergaa sagalee Waaqayyoo har'as itti nuuf fufa. Mata dureensaa baricha bituu jedha. Bara keenya kana attamittiin binna? Bara bituu jechuun immoo maal jechuudha? Barri keenya kun bara durii bara Looxfaa wajjin waan wal fakkaatu qabaa laata? Ergaa sagalee Waaqayyoo har'aa keessaatii argattu deebii gaaffii kana. Egaa akkuma silaa sin beeksisee obboleessi keenyaa hojjetaa wangeelaa Tasfaayee Dagasaas addana yuunivarsiitii Staavanger keessaa dhuga ba'iinsa isaa nu hira. Tasfaayeen akkuma isinitti hime gabaa qarqara taa'ee nama kophee namaa qulqulleessu ture. Akkuma afaan isaatiin nutti dubbate. Har'a garuu yuunivarsiitii guddaa biyya Noorwee keessatti argamu keessatti barumsa teoloojii sadarkaa maastarsiitti barachaa jira. Kanarraa kan hafe iddoo gurguddaa dhaabbatee nama isa Waaqayyoo tajaajiludha. Dhuga ba'iinsa isaarraa Waaqayyo attamitti akka nama guddisu, attamitti akka nama dhaabu, kana malees waan baay'ee irraatii barattu sagantaan kun isiniin darbe. Egaa hanga xumura sagantaa keenyaatti akka obsaan waliin taatan immoo kanan isin affeeru qopheessaa raadiyoo warroongeelaa ana Roobsan Makkooti hamma xumura sagantaa keenyaatti yeroo eebbaa qabaadhaan isiniin jedha. Body,
badu waaqayyo barri koona bada baay'ataari bada jibladhu jedhanii nama gaara bada barri koona bada baay'ataari bada jibladhu jedhanii nama gaara bada namni baay'een garuu iddoo jiruun beeku kan darbu dhaama dhufati kiiriku sagalee waamichaa beenu dhageessisi kan badu qajeelee ijjire jaddeebesi sagalee waamichaa beenu dhageessisi kan badu qajeelee ijjire jaddeebesi waaqayyo. Arabe kamare isini mitini kalbini dirgata otuni dufini kanja dudu bige udu irafate biya laba bana murto murti bati akanum bojine barri haman kuni khalife dabaru badadu feni akanum bojine barri haman kuni dabaru badadu feni. Dhaggeeffattoota keenya maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin attam jirtun jedheen nagaa isin gaafadha. Yeroo darbee barumsa koo kutaa tokkoffaa jalqabeen kutaa tokkoffaa edda xumurree booddee beellama qabannee kutaa lammaffaadhaaf gargar baaneerra. Har'a kutaa lammaffaa isa jiruun isin dubbachuu yaala. Duraan dursinee kadhannaa gabaabaa godhanneetu gara kutaa kanaatti seennu jechuudha. Yaa Waaqayyo abbaa keenya, fayyisaa keenya, qoricha keenya, gaachana keenya, da'oo keenya, abbaa oolmaa keenya, geggeessaa keenya, si galateeffanna yaa Waaqayyo gooftaa keenya. Hunduma keenya harka keessa amanamaaf barruu keessa jiraataa irratti baattee guyyaa har'aatiin immoo waan nu geesseef galanni siif haa ta'u. Carraa guddaa kana immoo fuula kee duratti guyyaa har'aa nuuf laatteetta. Yeroo si dhaga'u situ namaaf kenna. Miilla kee jala taa'u situ namaaf kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos gooftaa jiraataatiin amma kun fuula kee duratti dhiyaanneerra. Ati yaa Waaqayyo iddoo kanatti nu ilaaluun jaalala kee haa ta'u. Yaa Waaqayyo gara keenyatti gadi jettee nutti dubbachuun jaalala kee haa ta'u. Nu immoo si dhageenya ati dubbadhu. Yaa Waaqayyo gooftaa dubbii keetiin hojii kee jireenya keenya keessatti hojjedhu, bara keenya keessatti hojjedhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jaallatamaadha jedhee ameen. Egaan torbee darbee akkuma walii wajjin ilaalaa turre ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Efesoonitti barreesse boqonnaa 5 lakkoofsa 15 irratti hundoofneetu kan dubbanne. Keessumaa lakkoofsa 16 jiru guyyoonni kun gadheedha. Kanaaf guyyoota kanaa hin wallaalinaa irratti hojjedhaa jedhu irrattidha kan dubbanne. Mata dureen jalqabee jirus immoo bara hamaa kana habinnu yookiis hawashinu jedhu irrattidha kan dubbanne. Egaan dubbii Waaqayyoo keessaa waa'ee barootaa gaafa dubbannu macaafa qulqulluu kana keessatti waa'ee barootaa gaafa barannu macaafni qulqulluun keenya waa'ee baroota 7 ammatee jira jennee baay'ee baroota isa jalqabaa bara qulqullummaa isa jedhamu seera uumamaa boqonnaa 1 kaase hamma boqonnaa 3 lakkoofsa 1tti isa jiru hirreetu bara qulqullummaa jenneetu dubbanne. Barri qulqullummaa kun maaliif bara qulqullummaa jedhamee beekame jennee kaafnee gaaffiidhaan kaafnee deebii tuqaa 9 argannee jirra. Har'a immoo bara lammaffaatti ceena. Barri lammaffaan bara sammuu jedhamee beekamaa jechuudha. Bara sammuu jedhamee beekamaa jechuudha. Bara sammuu inni nu jennu kuni eessaa ka'ee hamma eessaatti macaafa qulqulluu keenya keessatti kan jiru. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 5 kaasee hamma seera uumamaa boqonnaa 6tti inni jiru bara sammuu jedhamee beekama. Maaliif bara sammuu ta'ee barri kun isa jedhuuf deebii argachuudhaaf itti fufnee hin ilaalla.
Egaani barri inni jalqabaa barri qulqullummaa suni kan inni ittiin goolabame kufaatiidhaan goolabame jechuudha. Addaamii fi waan iddoo waaqayyo isaan kaa'erraa hin kufan. Abboommi waaqayyo hin cabsan. Bofichi dhufeetu isaan gowwoomse. Yommuu baricha bareedaa sana keessatti sagalee ormaa, sagalee bofaa, sagalee foonii, sagalee biyya lafaa dhaga'uu hin jalqabne kanaaf barichi bareedaa ta'ee jenne. Amma garuu sun hafeetu seexanni carraa argatee, gurra isaanii argatee, laphee isaanii argateetu dallaa waaqayyoo, seera waaqayyoo isaan cabsisiise jechuudha. Abboommi waaqayyoo ala isaan baase. Egaan dhaqeetu itti dubbate hewaanitti jechuudha seexanni. Isheen isin dhaggeeffatte amma waaqayyoo kan inni isin abboome maalinni ittiin jedhe akkuma macaafa qulqulluu keenya keessatti beennutti waan hundumaa kana nyaadhaa garuu hamaaf gaarii isa gargar baasu muka kanatti nyaatiin nuun jedhee jette. Waaqayyo dhiibbaa isin irratti geessisuu isaati kana gochuunsaa tokko akkasaa akkasin hin taaneefi namni akka waaqayyoo ta'ee hin beeku. Garuu seexanni jireenya isaanii jallisuudhaaf, kuffisuudhaaf ergaa jallaa keessa kaa'uu jalqabe. Ijji keessan akka hin banamneef kana godhee jedheetu dhaqeetti dubbate. Yeroo kana keessatti isheenis hin gojomaate isannitti dubbatu kana hin gojomaate kuttee nyaachuudhaaf gaafa mukicha ija isaa ilaalluutu innumti mukichatti isheen durbeettu seeraaf taa'e sun itti bareedee jedha. Ogummaadhaafis gaarii ta'us ta'eetti mul'ate hin ilaalte kanatti jedha. Yeroo kana kutteetu abbaa warraa ta'eetti fillaatte hin nyaatte hin kufte jechuudha. Hin kufanii jechuudha. Seera cabee dallaa waaqayyoo cabee seexanni gaachi keessatti firiidamiitti lallabee jechuudha. Daarii waaqayyoo kaa'ee seera waaqayyoo kaa'ee cabsisiiseetu firiidamiitti lallabe. Ati birmaduu qabda achi darbitee jiraachuudhaaf seera kanaa jedhe. Seera waaqayyoo darbanii jiraachuudhaaf birmaduun hin jiru. Manni waaqayyoo, seerri waaqayyoo, seerri amantii, jireenyi waaqayyoo daarii qaba. Daarii sanarra achi darbanii jiraachuun abboommi waaqayyoo nama cabsiisa. Waaqayyoo wajjin walitti nama buusa. Seexanni kun egaa dhaqeetu diimokiraasiitti lallabe. Gara barbaaddetti waan barbaadde hojjechuu dandeessaa ittiin jedhe. Kun immoo rakkina gurguddaa uumagaa. Dhiphina gurguddaa fida dhaloota irratti. Bara akkasii keessatti dhaloonni hin bada. Bara gadhiisii ta'e jechuudha. Daarii waaqayyoo tarkaanfachuu, seera waaqayyoo irra tarkaanfachuu, dubbii waaqayyoo irra tarkaanfachuu, waan waaqayyoo hin godhiinaa jedhe abboommi isa cabsanii gochuun firiidamii cubbuu hojjechuu argachuun inni kun egaa waaqayyootti nama buusa. Qullaas nama buusisa ayyaana waaqayyoo namarraa kaasa. Ija hafuura namaas hin jaamsa. Ija foonii immoo banee salphina nama agarsiisa. Jarri kun gaafa abboommi waaqayyoo cabsanii qullaa ta'an ayyaana waaqayyootu irraa ka'e. Waaqayyo ayyaanni akka namarraa ka'u hin barbaadu garuu hojiin namaan jallaanii ayyaana waaqayyo akka namarraa ka'u nama godha. Lammaffaan immoo hin jaamani iji isaanii inni hafuuraa hin jaame inni dhoksaa waaqayyo argu ulfina waaqayyo argu sun hin jaame isa kan fooniitu baname salphina arganii gaa jarri kun qullaa ta'uu isaanii immoo arganii jedha. Kana duwwaa miti iddoo immoo gadhiisan iddoo ulfina waaqayyo isaaniif kenne. Seera waaqayyo keessaa gaafa ba'e namni iddoo gadhiisa. Achi kana duwwaa quba walitti qabuutu immoo jalqabe kufaatii keessaan quba walitti qabu wal abaaruu wal jibbuu anamiti abaluudha han kana godhe inni jedhamu achitti jalqabame jechuudha. Egaa waaqayyo dhufee maal jedhee kufaa sana keessatti addaameessa jirtaa jedhe. Qullaa koo ta'een si dhokadde akkatti qullaa kee taatee eenyu sitti hime ishee ati naa laatteetu jedhe. Utuu ati naa laanne ta'ee utuu isheen hankoon taane ta'e ati fiddeen naa laanne ta'e egaan hin kufun ture seera sin cabsu ture jechuu isaati. Waaqayyoonis immoo akka yakkamaa tokkotti lakkaa'e. Isheen ammoo dhaqee gaafate waaqayyo inni ati goote kun maalinni jedhe bofichaa jette. Yakkuu isaanii illeetti gaabbuu dadhabani jarri kun jechuudha. Kanaaf waaqayyo jannata keessaa gadi isaan baase. Gaafa jannata keessaa gadi isaan baasu egaa bofichaatti immoo murtoo kenne waaqayyo maalittiin jedhee hewaan maal jette isa boficha kan akkas godhe jennaan bofichatti deebi'ee akkas jedhe abaaramaa ta'ii jedhe har'aa kaasee garaa keetiin foqoqxa jedhe biyyoo nyaattaa jedhe
Nama gaafa inni kufe biyyoo irraa dhufte biyyootti deebitaa bofichaan immoo biyyoo nyaatta jedhe. Egaan walitti fide laala. Biyyoo lamaa walitti fide. Seexanichis kanaaf kuffise isaanii nyaachuudhaaf kuffise. Biyyoo isa ta'e dafqa namaa jireenya namaa humna namaa warra kufe kana jireenya isaanii nyaataa jiraachuudhaaf kuffise. Egaa Waaqayyo biyyoo warra kufanii warra dafqanii dafqa isaanii nyaadhu jedhe. Dadhabbii isaanii nyaadhu jedhe. Nagaa isaanii nyaadhu jedhe. Kanatti kennamanii jechuudha. Kana dubbii dhoksaan Waaqayyo kana nu hawwishu. Egaani achii booddee hodhannee fudhannee ilaalle barri kuni kufaatii booddee bara sammuu jedhamee beekame egaa. Maaliif bara sammuu jedhamee maaliif beekame jennee dhannee fudhannee yoo ilaalle tokkoffaani sababii cubbuudhaa Waaqayyo wajjin walitti dhufeenyi hin badee sagalee Waaqayyoo dhaga'uun hin bade gargarchite jechuudha. Dur sagalee Waaqayyoo dhaga'aa jiraatu Waaqayyo sagalee isaan galgalaa ganamatti dubbatee isaan geggeessa amma Waaqayyo wajjin gargar ba'an. Seexanni isa jalqabaa gaafa abboommi cabsisiise gaafa firiidamii cubbuu hojjechuu isaaniif kenne maal godhe Waaqayyo wajjin gargar baase. Duun inni guddaan inni tokko Waaqayyo wajjin gargar ba'uudha. Cubbuun Waaqayyo wajjin gargar nama baasa. Seera Waaqayyo cabsuuni Waaqayyo wajjin gargar nama baasa. Gargar ba'an. Itti aanee maaltu ta'ee dubbii Waaqayyootti walitti dhufanii dubbachuuni Waaqayyo irraa dhaga'uuni sagalee Waaqayyo dhaga'uun waan badeef sammuu isaanii duwwaa isaan yaadanii akka isaan Waaqayyoon barbaaddatan ta'e jechuudha. Sagalee Waaqayyo hin jiru ture yeroo sana. Waaqayyo dubbii isaatiin dhufeetti hin dubbatu ta'e kanaaf bara sammuu jedhamee beekame. Sammuudhaan duwwaa yaadaniitu Waaqayyoon barbaaddatu turan. Lammaffaan immoo fedha Waaqayyo karaatti beekan hin turre sammuu isaaniitiin barbaaddatu fedha Waaqayyo. Sammuu yaadanii sammuu keenya keessa Waaqayyo Waaqayyo isaan barbaaddatu turan. Sadaffaan raajiin hin turre barsiisaan hin turre kan nama deebisu kan nama barsiisu kan karaa namatti agarsiisu hin turre sammuu isaanii duwwaa ture barsiisaan sammuu isaanii duwwaa ture raajiin waan hundumtu sammuu isaaniiti kanaaf sammuu isaaniitti dabarsee kenne kanaaf bara sammuu jedhamee beekamaa jechuudha. Macaafni qulqulluun hin turre kutaa arfaffaa irratti dhannee fudhannee oolaa gaayidii kan isaan godhu kan isaan geggeessu kan isaan irraa dubbisanii warra baranii macaafni qulqulluun hin turre bara sana keessatti. Kanaaf barri kuni bara sammuu jedhamee beekama. Sammuunuma isaanii duwwaadha. Seera Waaqayyoo kan barbaaddatu macaafni qulqulluunis raajiinis gorsaanis jaarsis sammuu isaanii duwwaa waan tureef bara sammuu jedhamee beekamaa jechuudha. Laga barri kuni bara sammuu kana keessatti namoonni akka garaa isaanii jiraachuu jalqaban. Seexanni inni kufe kuni keessumatti bara sana keessatti warri kufanii bara sammuu kana keessa jiraatan Addaamii fi Hewaan Abeel Qaayel Seet Laameet kan warri jedhaman ijoollee Seet Henookiif Maatusaalaan keessumattis immoo bofichi inni wajjin gad darbatame ammatamanii turanii bara kana keessatti. Egaani bara kana keessatti yoo dhannee fudhannee ilaalle namni sammuutti kennamee falaasafama jalqabe. Waaqayyo yakkuu jalqabe. Seexanni inni duukaa kufe kunis immoo sammuu namaa sadadhabaa kan argatee keessa fololi'uu jalqabe. Akka garaasaa cubbuu hojjechiisuu jalqabe. Ittuu caalee jechuudha. Kufaatii kana booddee cubbuun yakki ittuu caalee jechuudha. Qaayel Abeeliin ajjeese yakki dhiiga dhangalaasuun hin jalqabame. Namni akka garaasaa jiraachuun hin jalqabame. Cubbuudhaaf firiidamii argachuun hin jalqabame. Kana booddeedha bara kana keessatti bara sammuu kana keessatti namni garmalee adeeme Waaqayyos nama uumuutti gaddee jedha. Baay'ina cubburraan kan ka'e jechuudha. Namoonni taa'aniitu bara kana keessatti maal gochuu jalqabanii ejjiin baay'atee cubbuun baay'atee lubbuu ajjeesuun hin baay'atee filsifinnaan addaa garaa falaasafamni kun hin baay'atee dhaqeetu sammuun kuni isaan akka waan guddatanitti yaadu. Sammuu isaaniitti waan hojjetan kana akka waan gaarii godhaniitti yaadu. Garuu akka dubbii Waaqayyootti miti. Waaqayyoon sodaatanis hin godhanii. Yeroo kana keessatti dhagaa amma
wanta nuyi arginu ejji baay'achuu isaarraan kan ka'e xuraa'ummaan baay'achuu isaarraan kan ka'e namoonni baay'een kufuurraan kan ka'e Waaqayyo gaddee bara kana keessatti Sedoomiif Gomoraan jalqabe jechuudha. Bara sammuu kana keessatti jalqabe. Sedoomiif Gomoraan bara sammuu kana keessatti jalqabe dhiirri wal fuudhuun dubartiif dubartiin wal fuudhuun namni waa'ima ejjaa duwwaa yaaduun waa'ima yakkaa duwwaa yaaduun akka horii ta'ee jiraachuun bara kana keessatti jalqabe jechuudha. Bara keenya wajjin wal fakkaata kun. Barri keenya bara sammuuti. Bara beekumsaati. Bara namni sammuudhaan adeemaa jiru. Bara namni sammuudhaan yaadeetu falaasafama keessa galee waa'ee Waaqayyoollee dagachaa jirudha. Waa'ee Waaqayyoollee gadi buusee waa'ee falaasafama baraa waa'ee beekumsa baraa keessa galee namni waa'ee Waaqayyoo vaaliyuu dhowwataa jirudha. Dubbii Waaqayyoo vaaliyuu dhowwataa jirudha. Dubbii Waaqayyoo kun bara inni itti iddoo dhabaa jirudha. Bara Sodoomii fi barri keenya wal fakkaata. Barri keenyas bara Sodoomi. Bara yakkitti baay'ate. Biyyoota Awurooppaa, biyyoota Eeshiyaa, biyyoota Ameerikaa keessa gurguddatan keessatti fudhatan dhiiraaf dhiiratu wal fuudha. Dubartiif dubartiitu wal fuudha jechuudha. Kun bara keenya wajjin wal fakkaata. Kun falaasafama sammuu namaa fidee jechuudha. Hafuura qabaa humna seexanaa keessaan hojjeta. Seexana sakkufee sanatu keessaan hojjeta. Isatu sammuu namaa sadadhabaa kanatti fayyadameetu gara ulfina Waaqayyoof hin taanetti jireenya namaa dhiibaa geessaa jira jechuudha. Kun egaan bara keenya wajjin wal fakkaata. Egaan dubbii kanarraan kan ka'e Waaqayyo nama uumuu isaatti hin gaabbee Waaqayyo gooftaan Nooyin bidiruu qopheessu jedhee bidiruu isaa hin qopheeffatee Waaqayyo gooftaan dheekkamsa fida lafarratti jedha. Cubbuun adabbii qaba. Waaqayyo warra cubbuu godhanii hin adaba yoonuma Waaqa araaraa ta'e iyyuu Israa'eliin iyyuu Waaqayyotu sinifateen sin dhiisuu jedhe. Kanaaf Waaqayyo Nooyin qophaa'e jedhee hin qopheessee Nooyi ofiisaatiif maatii isaatiif qopheessee yeroo sana keessatti Waaqayyo dheekkamsa fidee bokkaan waaqarraa roobe lafti kun hin guute galaana ta'e tulluu tolba'e muka tolba'e warra muka yaabanii ooluu barbaadan hin fixe warra tulluu tolba'e ooluu barbaadan hin fixe bidiruu warra qophaa'e bidiruu Nooyiif maatii isaa garuu ol fuudhee ka'e. Bidiruun tolaadhaa dheekkamsaan hin liqinfamtu. Bidiruun namoota Waaqayyoo du'aan hin liqinfamtu. Namoonni Waaqayyoo namoonni qajeelonni bara hamaa keessatti akka dubbii Waaqayyootti Waaqayyoon sodaatanii amanamummaadhaan jiraatanii dahannoo itti baqatanii oolan qabu. Waaqayyo Nooyiif maatii isaa oolche. Egaan guyyaa 150 guutuu galaana kana yommuu Waaqa lafarra ture bidiruun Nooyi dhaxxeetu Ruusiyaaf Turkii gidduu gaara Araaraatirra gaafa bishaan gadi bu'uu jalqabu boqottee jedha. Egaan barri inni kun dheekkamsa badisa bishaaniitiin xumurame. Barri Sodoom, barri sammuu, barri yakkaa, barri faalama cubbuu kun, barri ulfina Waaqayyoo dhiibbatan kun, barri seera Waaqayyoo cabsanii akka garii ofii firiidamiidhaan jiraatan kun dheekkamsaan xumurame bishaan badisaatiin xumurame jechuudha. Egaan Waaqayyo gooftaan bara isa dhufutti ceesise Nooyiif maatii isaa jechuudha. Badisa jalaa warri oolan bara dhufee darbutti ce'u. Irraa hafaa ta'anii ce'u. Du'a jalaa hafanii ce'u. Salphina oolanii gara ulfinaatti ce'u. Dheekkamsa Waaqayyoo jalaa oolaniitu irraa hafaa ta'anii seenaa haaraa galmeessuutti ce'u. Waaqayyo irraa hafaa godhee Nooyiif maatiinsaa kanaan oolani. Kanaaf barri inni lammaffaa kun bara sammuuti. Bara sammuuti. Saba Waaqayyoo sammuu keenyaan falaasama sammuu keenya keessa jiru beekumsa keenyaan dubbii Waaqayyoo gara yaada keenyaatti geddarree micciirree waan garaa keenya hojjennee jiraanna jechuun badisaaf dheekkamsa Waaqayyoo jala nu gasha. Beekumsi beekumsa caaluu Waaqayyoon beekuudha. Waaqayyoon beeknee sammuu keenya jireenya keenya hundumaa ulfina Waaqayyootiif bulchinee akka dubbii Waaqayyootti jiraanne baricha kana haboo jiru. Baricha kana oolchinu.
falasafaaf sammuu jala habaanu beekna yoo jenne iyyuu dubbii waaqayyoo bira eenyuyyuu ga'uu hin danda'u. Dubbii waaqayyoo baay'ee gadi fagoodha, dhoksaan isaa fagoodha. Isa kana akka goonuuf waaqayyoo nu haa gargaaru. Egaan obboloota koo isa kana guyyaa har'aa asuma irratti goolamna. Torban dhufu bara isa lammaffaa walii wajjin ilaalla. Barsiisa keenya isatti fuufuu jechuu kooti. Waaqayyoo ittiin nu akka qabu nagaanaa ta'a. reediyoo warra Hongeelaatii sagantaan keenyaa itti fufa. Meetir baandii 19 yookaan immoo kiiloo heerzii 15,515 irratti guyyaa sanbadduraa galgala sa'aatii 12 amma sa'aatii 12:00 kan isinii darbu tamsaasa kana YouTube irratti, SoundCloud irratti, karaa Facebook akkasumas immoo karaa websaayitii keenyaa hordofuu dandeessu. Websaayitiin keenyaa maqaansaa www.uoece.org jedhama. Irraan isinii deebi'a. www.uoece.org jedhama. Dhaggeeffattootni keenya biyya Ameerikaa immoo itti dabalaan lakkoofsa bilbilaa 51324 irratti tola bilbiluudhaan akkasuma dhaggeeffachuu akka dandeessan isin yaadachiisa. Facebook irra jirra, laayikii nu tolcha, YouTube fi SoundCloud irras jirra, subscribe gochuudhaan karaa isinitti tole nu hordofuu dandeessu. Egaa jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya akkumaan sila sin beeksisee taasisuudhaan immoo yeroon isaa kan dhuga ba'iinsaati. Obboleessi keenya Tasfaayee Dagasaa dhuga ba'iinsa isaa kutaa lammaffaa dhageessa. Malataa mittiin dagatoo attamiin irraanfatamaa garumaan ati anaaf gootee gargaarsi barraa ijoollummaa malataa mittiin dagatoo attamiin irraanfatamaa garumaan ati anaaf gootee gargaarsi barraa ijoollummaa na keessaan baduumatumaa hin dagaatamuumatumaa na keessaan baduumatumaa. Sakam dubbadeen isa kam irra taruree jechana waqachiisera sammuu koo keessa hiriiree tuttuqeetu na dudubbisa halkanii irriba koo keessa. Ya sootoni karaa deemo nadhaabeen na haasofsisa bineensa kaa jechi danda'e jaalaltiin nan keeddumaa Jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota reediyoo warra Hongeelaa obboleessi keenya Tasfaayeen dhuga ba'iinsa isaa kutaa tokkoffaa yeroo darbee dhugaa nu ba'e keessatti attamitti
waaqayyoo itti mul'atee gara amantii kanaatti akkamitti akka dhufe gara dhugaa beekuutti akkamitti akka dhufe jireenyi isaa immoo akkamitti akka geeddarame nu taphachiisee ture. Egaati booda amantii kana eega fudhatee booda akkamitti jireenyi isaa geeddarame akkamittiin gara macaafa qulqulluu barachuu seenee ammoo maalirra jirame isa kana tartiibaan Tasfaayeen har'a sagantaa keenya irraa keessatti nutti hima. Tasfaayee maqaa dhaggeeffattoota reediyoo warra Wangeelaatiin baga nagaan nu deebite. Baga nagaan na eeddanii. Mee itti nuufuuf mee dhuga ba'iinsa kee kana. Gooftaan guddaa isinaa eebbisuu eeyyeen egaa waaqayyo kun waaqa aangoo qabeessaaf ulfina qabeessadha. Ani umurii mucummaa yoonan ta'eyyuu gara mana amantaa Protestaantitti waaqayyo haala dinqisiisaadhaan na fiduyyuu si'a mucooliin faarfatan dhaabatanii nan bu'an ture. Isaanis kan isaan faarfatan waa'ee hoolichaati. Waa'ee hoolichaa faarfatu. Afaan Oromootiin faarfatu. Anis maatii Oromoo dhala Oromoo keessaan guddadhe waan ta'eef afaan kana sirriitti nan beeka. Nan bu'a maaliituun akka isaanii faarfadhe jedheen si'uma sana dhaqeen nama isaan geggeessuun faarfachuun barbaada aniin jedheen jennaan eessa ati dhimataa koo qaqqabee namichi yeroo sana barsiisaa ture Abdiisaa jedhama. Maqaan isaa inni akka dargaggoota qindeessaadha. Jennaan ani mana amantaa Ortodoksii keessaa gaafa akkasiin amanee yeroo akkasiin amanee faarfachuun barbaada jennaan. Egaa kottu jedheeti torbee beellamatti na qabee na kadhatee na geggeesse. Achi booda dhufeetanani macaafa qulqulluu barachuu kanatti toon ofii Sunday school yookiin sagantaa mucoolittan qabamee waldaa makaana Yesuus naqamtee keessatti sagantaa mucoolii keessatti guddachuu jalqabe. Guyyaa jimaataaf dafinoo galgala halkan guutuun kadhachaa bula. Macaafa qulqulluu kana seera uumamaati jalqabee hamma mul'ata Yohaannisitti akkuman macaafa koo isa akaadaamii yookiis barruulee isa kan biraa dubbisu macaafa qulqulluu kanas wal bira qabeen dubbisa. Akkamitti akka lallaban hin beeku, akkamitti akka dubbisan hin beeku, ani mucaadha waanan ta'eef inuman dubbisa macaafa qulqulluu kana. Si'an dubbisu macaafa qulqulluu kana abjuun arga. Borro wanta ta'u warra galgala kanan argaa bula'ani. Obboloota koo gidduu ciisee tanan nan arga. Si'an argu kana callumadheen argamite. Afaan haaraadhaan dubbadheen beeku afaan haaraa. Eenyu tokkollee afaan haaraa akkan dubbadhuuf kan naa kadhateen jiru waan isin ajaa'ibu keessaati. Obboloota koo gidduu ciiseen afaan haaraatiin dubbadhee mul'ata kana arga. Bari akkas jedhanii natti maal taate galgalaatti koo iyyaa bultee afaan hin beekne dubbataa bulteenna. Ani moo eeyyee. Ani hin beeku maal akkan dubbadhe. Inni adeeme jireenyi koo waaqayyo wajjin mana amantii keessatti inuma adeeme mana barumsaa koo keessattis akkuman macaafa qulqulluu dubbisu jireenyuma sana jiraachuu jalqabe. Jireenyuma sana duukaa hordofuuttan ka'e wanta waaqayyo sagalee waaqayyo jedhu hamma ayyaanniif araarri waaqayyo naa baay'atetti barumsa koof macaafa qulqulluu dubbisuu wal faanaan adeemsaa ture. Kana booda umuriin koo obbaraa dhufeen waaqayyo arraba koo wajjin ta'ee hojii hojjechuu jalqabe. Ani lallabaa miti, ani barataa macaafa qulqulluu miti, ani barataa kutaa 9, kutaa 10, almost kutaa 5 jalqabeeti. Hafuurri waaqayyo hojii isaa kana keessatti na qopheessuu kan jalqabe. Amma waaqayyo na gargaaree waggaa 29 yoon qabadheeyyuu waaqayyo arraba koo wajjin ta'ee hojii jalqabe. Soofaa mana namaa dhaqeen harka koorra kaa'ee kadhadhee dhukkubsataan fayyee jakkootiin argeera. Yesuus Kiristoosin eessatti argite onaan jettani akkuma waaqayyo Museedhaan harka isaa cabbiitti jijjiiree si'a tokko mandaraa keessatti hin kadhanna turre. Ani jireenyi koo waldaa kiristaanaa keessatti baay'ee waltajjii beekamaa hin qabu. Sababni isaa waltajjii bebbeekamaan namoota bebbeekamaa fi anaan garuu waaqayyo sagantaa mandaraaf sagantaawwan konfiraansii naqamteedhaa ala jiran keessatti na adeemsuu jalqabe hamman hojjetaa wangeelaa guutuu ta'ee biyya Asallaatti akka misiinariitti ergamutti waaqayyo akkasitti na geggeessaa ture.
harka koo kana gubbaarrattan abidda bobaanan arga. Ani sagantaan geggeessaa jira. Mana hojjetaa wangeelaa ammallee lubaa kan ta'e Masfin Mokonnin kan jedhamu mana saattan sagantaa geggeessaa jira. Harka koo kanarraa abidda bobaa. Yeroo harka koo kanarraa abiddi boba'u namoonni dhaabachuu dadhabanii kukkufani. Annan kufe. Dafqi anarra kutee dhaabachuun dadhabe. Tokko jedha Waaqayyo kanan harkaaf harkatti ijaaf ijatti arge kanan jedhu. Hamma kana ga'anii hojjetaa wangeelaas miti ga'een hojii koo barataadha. Waaqayyoon immoo nan tajaajila isatti na'am. Kana duwwaa miti gaa amma yeroo tajaajiluudhaaf kaatan rakkinni faayinaansii jira akkuma isinitti hime maatii qotee bulaa keessaan ka'ee isiniin jedheera. Mana barumsaa galuudhaaf baay'een carraa guddaan hin barbaada. Nama na barsiisu garuu hin qabu. Maatiin koos qabeenya hin qaban na barsiisuudhaaf. Saantima 35 isa kana yoo tamittiin argadha hojjettan kaalsii yookiis immoo kaalsii barsiisaa tokko yookiis immoo miilla keenya keessatti kan godhannu isa miiceetanan saantima 35 kana naaf kenni. Saantima 35 kana naa laannaan irratti hin kadhadhe yaa Waaqayyo lanqaaquun bitaa. Yoon qaaqon kun yaatee cuucoo taate naa baay'ate tokko mana keefan kenna. Isaaf garuu barumsa koo galaan jedhee Waaqayyo. Kana booddee Waaqayyo sagalee koo kadhata koo dhaga'ee Waaqayyo gooftaan maccaa hanqaaqon sun isumayyuu kana obboleessa koo jalan kaadha malee hin daaqoon qabu. Kansaa 7 hankoo 8ffaadha. 7 kansaa adalli nyaatee fixe. Kan koo duwwaataadha jalattaaf. Isheen kun guddattee 15 20 hanqaaqotti kaate. Kana booddee gaafa yeroon ishee ga'u anoo cuucoo kana hundaaqqoo taate erga guddattee booda gurgureen barumsa koo nan galee mana barumsaa dhufee galee tanan akkuma sana jalqaba sanitti macaafa qulqulluuf barumsa akaadaamii koo alfaana deemsaa jalqabe jedheera. Barumsa kutaa tokko hamma kutaa 10tti yeroon barachaa ture keessatti challenge yookiis rakkina muddama hammanan jedhamne mana barumsaa koo barachuudhaaf jecha waan isin ajaa'ibu keessa si'a 2 hojjettuu mana namaa ta'ee galee mana namaa gargaaraa tureera. Akkuma kana immoo baay'inaan kopheen qulqulleessaan ga'een koo haa tajaajilu iyyuu malee namootaaf akka dhadhu malee kopheen qulqulleessaan ga'een koo waldaa kiristaanaa keessame kophee namaan qulqulleessa ittiin barachuun irra jiraata. Of sooruun irra jiraata, of jiraachuun irra jiraata. Maatii 7 keessaati ana kan carraa warra kaan hojii mataa isaanii qaqqabu kallattii adda addaatiin jireenya isaanii jiraatu. Ani garuu Waaqayyo namarrattis biyyarrattis eenyurrattis waldaarrattis akkan ba'aa hin taane ofii masaati ganameeffate sammuu koo naabane Waaqayyo galanni isaaf haa ta'u. Kana booda kophee sana qulqulleessuun jalqabee barumsa koo ittan fufee kana biraan Waaqayyo dibata sana irratti dhangalaasuu jalqabee waanan kadhadhe hinuma ta'a waanan lallabe hinuma ta'a ani garuu hin beeku eenyu akka godhu attamitti akka ta'u utuu na gaafattanii hin beeku. Sababni isaa Waaqayyo gooftaan akeeka kanarraa qaba. Sagalee natti dubbata ilaa ganaa nama guddaan si godha ardi hundumaafan qoricha si godha naan jedha. Ani garuu nama ardi hundumaa barbaachisu miti nama biddeen illee nyaatee buluu hin dandeenyedhaan. Yeroon tajaajilee bahu namoonni harkana qabu saalfatu karaa magaalaa Naqamtee keessaa lafa gabaa bukkee taa'een kophee qulqulleessa waan ta'eef namoonni hundumtuu na beeku seenaa koo beeku. Ani dhugaa bahuun iyyuu nan barbaachisu naannoo Naqamtee kan jiran beeku. Akkamitti akka Waaqayyo seenaa koo jijjiiri haa beekan iyyuu malee Waaqayyo dubbadhu waan jedheefan dubbadhaan. Kana booddee gara kutaa 9-10 yommuun dhufu keessatti amma konfiraansii ba'uuttan ka'e balbala naa bane Waaqayyo. Mana musaarran jira namoonni na fudhatanii deemu konfiraansii ani garuu macaafa qulqulluun dubbisarraan kan hafe teoloojii hin galle mana macaafa qulqulluu Bible School hin galle amantii cimsannaa duuka buutuu kana hundumaa barachuuttan ka'e amantii cimsannaa waggaa 2 duuka buutuu waggaa 1 Bible School waggaa 2 diploomaa waggaa 3 amma baachelarii waggaa 3 amma kuno maastersii Waaqayyo jireenya koo irratti dilbii sagalee isaa gadhiise maqaan isaa bara baraan eebbifamu.
Kana booddee Waaqayyo Gooftaan maccaa na guddisuu itti ka'e. Kutaa 10 yeroon ga'u akkasnaan jedhe gaa murteeffadhu. Karaa lama jira dura kee. Karaan bal'aan tokko jira. Baay'ee kan namatti tolu. Inni kun umurii kee gabaabsanaan jedhe. Karaa dhiphaa kana of latte garuu jireenya caalutu fuula kee dura jira. Yoo muddamni jiraate jabaadhu naan jedhe. Baay'ee guddaan gadde'an. Sababni isaa iyyuu akkaadaamis dadhabaa miti ani sammuu naa bane Waaqayyo. Kutaa tokko hanga kutaa 10tti hamman baradhe keessatti sadarkaan koo lammaffaa, sadaffaa, tokkoffaa akkasittan halkan taa'aan bula nan dubbisa. Rakkinichatu na muddee qabeera. Dubbisee baradhee ila barattoota barachaa jirtaniif isinittan hima. Iyyuma sodaatinaa, iyyumni hin galagala. Waan nama na barsiisuun qabuun jedhiinaa Waaqayyo sin barsiisa. Karaa keessan itti kennadhaa. Isa duukaa bu'aa malee. Namarratti ba'an ta'inaa, biyyarratti ba'an ta'inaa, waldaarratti ba'an ta'inaa, Waaqayyo seenaa namaa jijjiira. Kana booda qormaanni biyyoolessaa dhufuu qabxiin ani eege fi beekumsi ani qabuuf qabxii ani eege hin dhufne. Qabxii waan an dhabeefan gara macaafa qulqulluu dhufe miti ani. Waggaa tokko guutuun boo'e. Maaliif akkas na godha Waaqayyo? Maaliif an boo'e yoo jettan akkaataa ani itti baradhetu na boosisa. Biyya lafaa kana keessatti Waaqayyo warra sammuu qabanii fi qabeenya waa tokkoon dubbadha. Warra sammuu qabaniif beekumsatti hin kennu. Warra sammuu qabaniif qabeenyatti hin kennu. Warra qabeenyatti kenneef immoo sammuu qaban. Kun lamaan jireenya namaa keessatti waan an qoree bira ga'ee ofii kooti kun. Namoonni na caalaa waa'ee jireenyaa saayikooloojistoonni adda addaa waan barbaadan jechuu hin dandeessu. Namoonni sammuu qabu jettanii mee hubadhaa laalaa dudduubi isaanii maal akka isaan ta'an. Akkanuma namoonni qabeenya qaban immoo isaan kun lamaan na dorgomu turan jireenya koo keessatti. Kana booda waggaa tokko guutuu mana namaatti hangalee mana isaanii akka hojjetaatti hangalee mucaa isaanii mana barumsaatti geessaa ani akkuma hojjettu manaatti hangale garuu waggaan tokko guutuu nan boo'a. Yaa Waaqayyo akkasitti na barsiiftee danaan geesse nagattaa kan jedhu nan boo'a halkan nan boo'a dookumentii qorratti nan boo'a. Tasfu baay'ee seenaa keessa namaa tuquu nutti maa jirta dhuga ba'iinsa kun dhugumaan dhuga ba'iinsaa jireenya namaa geeddaruu danda'udha. Kophee qulqulleessaan baradheette. Isa booddee mana barumsaa dandeettiitu qabduu amma immoo hin dabarre qormaata isa xumuraa'etti. Kana booda mana namaatti galte. Mana namaatti qacaramtee mana namaatti galte. Amma gaa isa booddee maaltu ta'a? Isa kana immoo mee kutaa isa taanutti bal'istee nutti himtaa akkas yoo goone wayyuu. Har'aaf egaa dhaggeeffattoota keenyaa kanumaan nagaatti dhaabneetu kutaa sattaanu yeroo taanutti tasfaa'ee nu qabatee dhiyaata. Attamiin irraan fatamoo karumaan atiin abgootee gargaarsi badhaa ijoollumaa na keessaan baduu matumaa hin dagaatamu matumaa na keessaan baduu matumaa. Kam dubbadeen isa kam irra taruree jechana waqachiisera sammuu koo keessa hiriiree tuttuqeetu na dudubbisa halkanii irriba koo keessa. Yaasotoni karaa deemoo nadhaabee na haasofsiisa. Bineensa kaa jechi danda'ee jaalaltiin nan keeduma eenyuuta
eenyuttani si fakkeessare haadhamoo abbaanani si tilmaama Yenebso kajechi danda'e Jaalaltiin nan keeduma eenyuttani si fakkeessare haadhamoo abbaanani si tilmaama Malattamittiin dagatoo attamiin irraanfatamaa garummaan ati anaaf gootee gargaarsi barra ijoollummaa malattamittiin dagatoo attamiin irraanfatamaa garummaan ati anaaf gootee gargaarsi barra ijoollummaa na keessaan badumatumaa hin dagaatamumaatumaa na keessaan badumatumaa Sajise watu wadu na arike jike Undumtu ganarra gore karako darbe fanike Toriko narame ejite nada ejersan nadibde Sinafde BM simbonko bifatto sinan barede Gatike maltu basare Arsako kam tojike gita Makake tunamarare Jaalalle gara Golgota Gatike maltu basare Arsako kam tojike gita Makake tunamarare Jaalalle gara Golgota Nama barra wale gale Qaddiste mana koonufte situ namatti nadabale Ulama keetu na keessa wajo ana faanko gabaaduyyo Oromiyyo seeni na waamo Jagatam to biyomiyo Nanna bikawana sinjado Olmaki oferra lakaye Kesa kotu sifarfata Yonarka kwafan rakaye Nanna sinjado
dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irratti akka eebbifamtan abdii qabna. Waa'ee sagantaa keenya gaaffii yookaan siyaada yoo qabaattaniif karaa teessoo xalayaa keenya rww.tevelings13 Oslo Norway jedhaatiin nu barreessaa yookaanis karaa iimeeyila keenya radiowarrawangeelaa@gmail.com jechuudhaan nu qunnamaa. Torbee sagantaa biraatiin hamma walitti deebinutti nagaa Waaqayyootiin